Akka fuunee daawwattu tokko kabajamuuf jaallatama nagaan keenya bakka jirtanitti isiniif haa ta'u isiniin jechaa kun har'ammoo viidiyoon isin qabadhee dhufe. Kiikii jechuudha akkaataa itti kiikii tokko hojjetamu. Kiikichis maqaan isaa maaliidha? 360 kiikii jedhama. Innis akkaataa inni hojjetamu isteeppisaa irraa jalaan isin agarsiisa. Akkuma kanaan dura isin kaase. Kaan isin hojjetu gosoota ispoortii barbaadanii kiikii haa ta'u paatanii haa ta'u boca qaama keenyaa hunda isaa jechuudha. Aerobiksii kan furdina irratti waan akkana kanaa baay'eedha isinitti agarsiisaa jedhee waadaa isinitti seeneen ture. Kanumaan kan ol qabatu har'a kiikii 360 akkaataan itti hojjetamu. Daqiiqaa yoo baay'atee guyyaa tokkotti daqiiqaa shan keessatti bifa salphaateen akkaataa isin ittiin hojjechuu dandeessan isinitti agarsiisa. Amma gara hojii keenyaatti seenaa akkaataa inni itti hojjetamu asumarraa isinitti agarsiisa. Jalqaba miilli keenyaa inni bitaanii fuulduraa, miilli keenyaa inni mirgaan booddeedha. Isteeppisa jalqabaatu jiru. Isteeppisa tokkoffaa jechuudha. Warreen bitaarra hojjechuuf jettanis innis kanuma miilli keenya mirgaan fuuldura bu'ee bitaan boodarra taa'aa jiru. Amma fakkeenyaaf karaa kamiin hojjedhaa karaa mirgaarraan hojjedhee isinitti agarsiisa. Karaa mirgaarra hojjechuudhaaf jalqaba akkasitti dhaabbattu taasisuudhaanii miila keenya isa mirgaa kana buunee fuuldura keenyaa jechuudha akkasitti. Miila keenya mirgaa booddee jira. Booddeerraa buunee fuuldura keenya akkasittiin achi booda miila keenyaa isa bitaa karaa bitaarra naannoodhaa jechuudha jiru. Kana fuudhee osoo lafa buusni miila keenya isa mirgaadhaa ittiin ni dandeenya. As jirraa miilli keenya bitaan fuulduraa miila keenya mirgaan booddeedha. Kanaan booda miila keenya isa mirgaa fuudhee fuulduraan ka'a. Jiran deebi'aa miila keenya isa mirgaa fuudhee fuulduraan ka'a kanatti. Sanaan booda karaa bitaarra naanna'a. Miila keenya isa bitaa kana lafaa kaasee osoo lafa buusini rukutaachuudha qilleensa irratti miila isa mirgaadha. Karaa bitaa yoo hojjettanis sanumaadha jechuudha. Isteeppisa sanumaadha asirratti ni galeennaan inni kunis ni rakkisa. Ammas tokkoon isa deebi'aa. Jalqaba akkasitti dhaabbanneerra. Miilli keenya bitaa fuuldura jenneerra. Mirgaan booddeedha. Miilli keenya isa bitaa mirgaa fuudhee fuulduraan kaadha. Kanaan booda bitaa isaa lafaan fuudhatudha. Osoo lafa buusini rukuta jechuudha. Amma isiniif galeeraalee abdiin qaba. Tokkoon ishee ispiidii yookaan ariitii itti dabalee hojjeta. Akkasii ilaalaa asirritti akkasii amma nama hojjeta. Akkanaa jechuudha. Kunoo kana fakkaata gaa daawwattoota kabajamuuf jaallatama. Waan daawwattaniif guddaa galatoomaa isin jedha. Baay'ee akkan si jaalladhu, baay'ee akkan si kabaju isin hubeettu. Viidiyoo kan biraan hanga walitti deemuutti nagaan tura.